Ashama harkafuune dirra jirtu hordoftoota kiyya jaalatamuudhaaf kabajamoo nageenya rarri waaqayyoo isiniif haa ta'u lafaaf iddoo jirtanitti jecha yoo yaa jennaa asham harkafuune dirra jirtu isin akkam jirtanii nu isin agaatirraa galanni fulfinni waaqaa hin badini egaa akkuma beekamu guyyaa guyyaatti viidiyoo garagaraa isinitti qabanne kara keessan dhufna garuu guyyaa har'aa dhimma himtuu takkaa fi dhimma ijoorii taati jedhee irraa dubbachuudha dhufee dhimmi sunillee maalidha gaafa jettanii dhimma waa'ee artistii Andualem gosaa fi akkasumas haadha manaa Hacaaluu faantuu Dameessoo akkasumas immoo waa'ee du'a model Qananii wal qabatee jechoota ijoo qabadhee dhufeen jira jechaadha guyyaa irraa kana viidiyoo kiyya kana sheer godhaatii namoota waan akkasii hojjetan san biraan nu qaqqabsiisa maaliif eenyu seera oli Abiyyi mootummaa federaalatu muummicha ministeera Itoophiyaa tosoo ta'e Abiyyi innu seera gadi malee seera olii miti ilaala akka seeratitti yoo deemne Andualemis seera olii miti osoo inni mucoo kan ajjeecharraa harka qabaatee jechaadha just kanarratti maal jechuun barbaade faawundeeshiniin Hacaaluu guyyaa yaadannoo Hacaaluun erga boqotee waggaa 5ffaasaa kan kabajan irratti warra warri badhaasa warri artistoota hojii gaggaarii hojjetanii fi viidiyoon isaanii yookiin muuziqaan isaan hojjetan hawaasa biratti fudhatamaa ta'e gaheen hojii isaanii guddaa jedhamee koonsartiin isaaniillee beekamtii argate keessaa tokko Andualem gosaa kan badhaafamedha jechaadha badhaasaa warri Hacaaluu irratti badhaasa sanirratti namoonni baay'een komii guddaa dhiyeessanii jiru fakkeenyaaf komiin akkamitti dhiyaate gaafa jennu tokkoffaa haati manaa Hacaaluu hundeessaa Andualem xinxaaltuu hojii Andualem miti malee haadha seeraa yookiin badii Andualem hojjete nama qorataa jiru miti tokko maaf badhaafama akkam badhaafame indee gahee hojii isaatti waan badhaafamuu qaba iggabbaan waan hojjete irratti garuu dogongora hojjete jiraate seerru gadi dhiisu tokkoffaa mana hidhaati hin bahu ture mucaan kun osoo yakka qabaate kana dura gaafa inni mana hidhaa jiru suuraa wayii kan fuulli ishii xabbaasadhaan akkatti ishee shoshoroorrame tokkollee baasanii turan yooni maanya faatu harka keessa naqatee akka masarata dhaabaa faa akka eenyum dhiyoota nama qaashi hanna addaamu akka hanna addaamu akka mooneet beeksisaa faa kana dura irraa haasa'aa turan jechaadha mana yooni maanya seenanii bisuura sanfaa baasanii irraa dubbachaa turan akka waan inni reebee ishee ajjeese tokkoffaa mucayyoon kun erga Andualem dabalamte turtii waggaa 2 sana dura wajji jiraachaa turte viidiyoon tasfaa ku barreeffamni miiseejii namatti ergite ani abdii kutee jira bakka jireenya biyya lafaa kana jibbe kan jettee nama barreessaa turte viidiyoo bara 2013 ila 2019 akka Awurooppaatti akka faranjoota akka Itoophiyaa garuu bara 2013 viidiyoo akkasii barreeffama akkasii WhatsAppidhaan kan osoo Andualem itti dabalamin dura namaan barreessite miiseejii sanillee akka bifa haarawaatti baasanii hawaasa burjaajessaa jiran social media kanarratti tokkoffaa mucayyoollee buqannaa dhoowwaa jira haqa ishii ka baasu ishiidhaa fi rabbi qofa akka beeku ammatti Andualem reebaa ture baay'ee ishii dararaa ture wantoota taane rangeessisaa ture ka jedhanis jiru warroonni dura Andualem dhaabbatanillee deebi'ee immoo garana suura nama samuuna kana ba'e kuni burjaajessee wal keessa wal fixaa jira uummanni asirratti maal jechuun barbaade tokkoffaa haadha manaa Hacaaluu namni tokkichi jechaadha dhiqaa miila ishiin geessa dhiqaa miila ishii dhugaa barisiin cimtuudha dubartiin bara durii bara keen amma gizee akkatti dubartiin abbaa feete jaalatti abbaa feete duuba galtu kana dhiisati bara durii gizee dubartoon akkana ol jettee nama laalle san keessa eenyu dubartiin deemtee mana hidhaatti abbaa jaalallee ofii deemtee gaafatte Hacaaluu seenaa ishiin beektani ciminni akka ishii namni qabdanii jirtan ingee mi'am afaanuma kamiin maqaa ishee gadi kaasanii suura ishee gargaarsan ishee arrabsutti kaata Hacaaluu bargaa har akkatti boorsaniif kuni gaafa inni lubbuun jiru akkanumatti isa jibbaa turtan isallee gadi isa gargarchaa turtan gaafa du'e kinoo har'a akkatti boochan Oromoon jechuudha gaafa lubbuun jiru waliin jaallatu never gaafa namni sun boqate yookiin gaafa namni sun wal biraa dhabame gaafa san boo'ee namaa du'a warroon irra suuraa Qananii suuraa duraanii ol yaastanii hawaasa burjaajistanii akka Andualem hidhiiru kaballaadhaan booskidhaan jajaamsee dhiinfaa qurxamee dhiigaa ture wantoota akkasiisan ol baastanii hawaasa burjaajisaa jirtan
dhaaba maaliif jedhe beektu asirratti miidhaman du'a qananii jaaladhee miti du'a qananii jaaladhee miti qananiinis hin galtu tokkoffaa garuu dhugaan eessa jira bakka dhugaan jiru barbaaddanii miti dhugaa baasuuf namni deemu immoo suuraa baatee walii gad fiigee miti suuraan akkanaa kun Andualem mana hidhaa jirullee bahaa ture furmaata fideera gaafsan hin finne ammas wanni fidu tokko hin jiru furmaan dhugaa barbaasuudhaaf dhugaa ishee kan barbaadamu tokkoffaa namoonni suuraa kana har'a baasan kana dura gaafa suurri kun isaan bira bilbilli qananii mana poolisii ture jedhan suuraan tokkichi waan akkana irratti hin argamne oduu argamee jiraate inni Andualem ni gaafatama ture bilbilli qananii amma tiktokin qananii obboleetti harka jira obboleetti qananii harka jechaadha leensaa harka garuu suurri kuni kana dura eega nama dhuunfadhaan namaa ergitee jiraatte nama bira jiru sun har'a gaaf gadi baasanii poostii godhan gaafa isheen ergattu san gaafa isheen lubbuun jirtu san ishee lubbuu san akka hin baafne akka rakkoo isheen keessa jirtu san maa furmaata gochuuf dadhabdan har'a erga duute janaaza isheetiin yookiin reeffa isheetiin hin naggaadina warroonni fooloo barbaaddan warroonni siyaasa keessan taphachuu barbaaddan lubbuu nama darbeetiin siyaasan taphatina tokko ijoon kana jechaadha maaliif kaleessa eesha suuraan kun erga duraan ishiin akkatti reebbamaa turte miidhamaa turte isinitti ergattee turte furmaata maa fiduu fi dadhabdan gaafsa ammaa gorsitanii baay'ee jalaa bakka gurbaan kun si miidhe erga gurbaan kun siif hin taane erga gurbaan kun si ajjeesa si dararaa jiraate erga miidhamaa jiraatte wajjin hin jiraatin jalaa bahii maaf hin jenneen gaafa san tokkoffaan kana jechaadha lammanni immoo Andualem erga ishii miidhaa jiraate osoo akkasitti shiqaxaqqaxee miidhaa jiraate oggaa gadi bahan ta'ii akkamitti fuula nagaa bareeddee zanaa jettee qabattee hojii deemtee sirbitee ishee erga miidhamaa jiraatte mana keessa hini dhubar namni kun manatti innis hojii dhuunfaa oola ishiinis hojii dhuunfaa ishee ooltoo ishiidhaan taane jalaa deemuu dandeessi maaltu ishii dirqee kan hunda wajjin akkasitti jirge inni ishii miidha ta'e dhuguma Andualem ishii miidha ta'e garuu suurri kun ka dur yookiin laafii ishii duraanii jaalallee duraa qabaachuu dandeetti Andualemiin dura mucaan kun Andualemitti erga dabalamtee turtii waggaa lamaa keessa caala kanan caalle isa dura jaalallee dhuunfaa ishee qabaachuu dandeessi laafii dhuunfaa ishee qabaachuu dandeessi garuu immoo ajandaa jijjiiruudhaaf bilbilli qananii kun erga bilbila ishii keessa argame jettanii har'a dubbii qottanii manni seenaa biyya qabateeti moo cunuuffatee ilaalee bilbila ishii gaafa marammaramu san Inde qorannaan bilbila Andualemitti irratti taasifameera bilbila ishee irratti taasifameera bilbila obboleettii ishee isaati irratti taasifameera mana dirati kompiitarri manni guutuu televiziyooniin guutuu fattashameera eshi gaafa sanii maa irratti mul'achuu didee tar'eessa dhufe suurri kun eessa ol baastan abbaan dura suurri kun simbira jiru sun duruma maaliif gizee ishii lubbuun jirtu baastanii maaliif muca'uu kanatiif kadha Oromoon jenne muca'uu kana du'arra oolchaa maan jenne haadha fabbaatti maan ergine gaafsan abaasanii jalaadha fabbaan ilmoo isaanii du'a keessatti hin jaallatanii gammachuu ishii fedhu malee dhiphina ishii hin fedhan akkasitti dhibbattee akka hojiin jiraattu maatiin isin eeyyamu tokkoffaa Andualem illee kana ni godha jedhee yaadu erga godheeyyuu ishiinu akkamitti obsitee kana hundaa ga sadarkaa qaxaqqaxamtee dhiigee ijji jaamee taa'uu kana hunda geesse dhugaa himaa kaasirratti dhugaa baasna namni dhugaa muca'uu barbaadan asitti dhugaa ishii dhoskuudha malee baasu miti suura ol ooftanis gadi ooftanis suurri furmaatan fidu kana dura gaafa inni mana hidhaa jirullee suurri akkana ergamee ture suurri kana hunda fuulli ishii bottoxamee ture ergamee ture garuu suurri sunii kan taane jechaadha kan barbaade seerri dhugaadha inni ajjeeseef inni bar qoratamee baha malee mana hidhaa akkanumatti ol seenanii bakka harki qulqulluu jedhaniin baasan gaafi gaafatamutu jira qaamni seeraa kakachiisu jira sobdee ragaa waa sobaa himuu hin danda'amu seera funduratti dhagaa jira daaraa jira sibiila si kennanii kakattaan akkanumatti callisanii bakka Andualem bilisa jedhanii gadi dhiifamu tokko lamman immoo kabiraa asirratti waa'ee haadha manaa Hacaaluuti haati manaa Hacaaluu goota onnee sibiila takka Hacaaluun akkuma waan haadha takka haati irra dhalatte Hacaaluudhaan cimtu jechuudha eenyu dubartiin haga har'aatitti abbaan manaa umrii ishii kanatti umrii waggaa 30 mana 30 wayii keessatti irraa du'ee calliftee waggaa kan hunda waggaa 5 miti ji'a 5 ta'e jechu deemtee heerumti bariisan eenyu dubartii cimtuun akka ishiin jira tokkichi dhiqaa ishiin geessan rabbi warri ishii irratti amma duulaa jirtan dhaaba inde Andualem badhaaste maal inde hojii isaatiif isa badhaaste malee qananii ajjeesu ishii waggaa inni ishii ajjeesu ishiitiin argite
Yoom ajjese argite gahee waan hojii isaa hin kennamaaf seeruma kamirrattuu waan hin hojjechaa ture dadhabbii isaa damooza ji'a tokko fixee namni tokko gaafa nama ajjeese damoozni isaa sun mana hidhaatti geeffamaa fi nafu seera biratti namni lubbuu odoo ajjeese iyyuu arganu seera gahee hojii isaa waan ta'eef dadhabbii isaa waan ta'eef ni kennama sun garummoo ishiin arrabsina taa irraa gadi maal sin goota haa jiraattu ijoollee ofii guddifachaa jirti. Mee dubartumti cimtuun akka ishiin jirti biyya lafaa kana hin jirti hin jirtu zeeroodha dubartoonni zeeroorra jirta. Amma maaliif dubartiin takka dhiirsi ishee har'a irraa du'ee 40 odoon baasin qanii awwaala isaa dhiira jaalallee ishii wayii dhoskaan qabdu fiddee dhuftee awwaala wajjin oolti. Waan sin ajaa'ibu waan akkanaa kan odoo jiru ishiin bara waggaa 5 miira ishii keessatti jaalala Oromoo qabdu jaalalli bulaa malee miira biraa takkuma irratti hin argamne cimtuu dubartii waan taateef amma garuu ishiitti dubbii jijjiiruudhaaf faawundeeshiniin haa caalu badhaasni kusirrii miti jettanii ishii irratti duulu dhaabaa irra haa jiraattu ijoollee ishiitiif ijoollee ishee haa guddifattu Oromoo biratti illee gahee guddaa hojjechaa jirti maqaa isaatiin hojjechuun iyyuu akka naa caaluun cinaa Oromoo jirutti nutti mul'ate jechaadha. So gaafa namni dubbuun jiru akkatti duultanii gaafa namni du'e garuu maaf boojjadha. Dhugaa qananii baasuuf deemtanii miti haadha manaa caalu ajjeesu maatti xaar ture. Maal suura ishii gaggaraasitanii amila ishii tuqxure. Maal singoota ishii qeeqxure. Inde odoo ishiin duute borus ishii haadha manaa goota keenya maali teenya jettanii gaafsan gaaf lubbuun ishiin darbe afarsitanii miti afarsitoota. Maali immoo akkana? Naqqaa'amee xiqqoo mallee ta'u haga yoomii sobaan dhaabatta. Suura baastani suuri qananii bahee suura miti furmaata kan fidu dhugaa kan baasu rabbi dhugaa ishee haa baasu mallee qananii illee jechuudha nu dhugaa ishee barbaanna garuu suuraadhaan dhugaan hin bahu namoonni suura kana baase qabiyyee guyyaan suuraan kun itti kaafame ji'a kam keessa akka kaafame bara kam keessa akka kaafame suurri kun ji'a kam akka ka'e bilbila irratti illee bariin beekama yoo waggaa tokko illee taa'e guyyaa ati suura kana bilbila kee irratti amma fakkeenya guyyaa dhanarra viidiyoo waraabee kuni bilbila koo irratti guyyaa akkana akka waraabame hin mul'isa jalatti bilbilli ofii mul'isa jechaadha. Suurri ishee kunillee amma dolaalame bara kam keessa akka ka'e eessatti akka waan akkana guyyaa kam akka kaate sa'aatii meeqatti akka kaate ni mul'isa. Amma teekinooloojiin toleera namni nama sobuun hin danda'u bara kana keessa. So osoo ifni jiru osoo dhugaan jiru soba leellisinaan irratti dhugaa hin dabsina dhugaa baasuuf gaafa xaartan dhugaa lammataan awwaalina haadha manaa caalu irraa gadi bu'a ittiin duulina dhugaa ishii namni baasuu barbaadu dhugaa qananii baasuu gaafa barbaadan dhugaa haadha manaa caalu dhoskina gahee ishiin Oromoo biraa qabdu guddaadha rakkattoota meeqa bira dhaabbattee qarqaaraa jirti maqaa haa caalutiin maqaa faawundeeshinii haa caalutiin. Haa caalu warri kaleessa akka inni bilxiginnaa ta'ee inni kaleessa akkasitti bilxiginnaa isa bitameera mana kennamee fi makiinaan kennamee fi haa caaluun jireenya ofii jiraata jira Oromummaa gateera Oromoodha sirbuu dhiiseera jedhanii warri kaleessatti duulaa turtan gaafa inni du'e kinoo ka boo'u isinii tokko faarratti kijibdoota jechuudha warra fakkeessan boo haati mana haa caalu bar garaadhaan boossi akka keessan fakkeessa yookiin shaamaa yoo dungoo qabatteetoo keeki qabattee gammachuu ibsaan jirtu garaa ishiitti bu'a mee haadha manaa caalu yoo asii uffata adii jala uffatte shaashii gurraatti uffatti abada yookiin caasurree gurraatti uffatti gadda ishii dhugaa garaa keessaan baane kan yoomuu keessa ishiitti hin banne garaa keessa qabdi ishii nama jaalallee ijoollummaa ishii dhabde waan ta'eef akka keessan fakkeessadhaaf miti kan jiraattu ishee gahee maa Andualem badhaaste haa badhaastu hojii ishiiti kun. Nde warra taattota muuziqaa hojjetan hunda gahee hojii isaaniitiif hoo badhaaste haa badhaastu sun garuu dhugaan qananii Andualem badhaafamedhaaf dhugaan qananii hin dhokatu Andualem badhaafamuu dhabeedhaaf immoo dhugaan qananii hin bahu soba sun dhugaa ishii kan baasu rabbi malee badhaasichaa miti maaf badhaafama hinaafa mucaa irratti qabda yookiin kana keessa sababeeffatanii suura kana fakkeeffatanii mucaa miidhuudhaaf karoorfataniiti namoonni tokko Andualem biyya keessa baqatee jechaa jirta sobamaa soodu namni kun waa sidhaan bahee yoo bara Andualem baqate namicha santu hidhama namni si amanee waa si ta'ee jedhe ati nama sanii dhaatti sagattee badda
soba san dhugoomsu jechuudha baroo badee Andualem hin badu. Andualem abadan tasumaayyuu badullee badus hin badu waan badumsallee hojjetu. Dhugaadhaaf nama hojjetu jechaadha Andualem jechuun. Dhugaa isaa barbaada malee inni illee sobaan irratti akka duulamu gaarii miti. Suurri homaa wanni inni fidu hin jiru. Suura kaleessa sarmi kana duras gaafa inni mana jiru suurri bahaa ture har'as baatuma jira. Garuu abbichi suura kana maxxansu maal akka yaade suurichi hiika maalii akka qabu hiika wajjin odoo barreessee maxxanse yookiin viidiyoo hojjetee lafa godhe. Hawaasa burjaajjessuura jecha guyyaarra suura addaa guyyaa lammataa suura addaa tokko darbu. Mucaan kun tarii laayifii durii qabaachuu dandeessi. Miidhama duraan miidhamtee yookiin asitti gammaddee jiraachuu yookiin nama santu ishii doorsiseetu yookiin ammallee jireenya ishii kanatti deebi'uuf waan taane raawwatee kajeelee ishiitti ergee tarii doorsiseetu duute ta'a mucaan kun of ajjeeste sodaattee jireenya ofii kana diiguurra jechaadha. Kanaafuu odoo waan hubanne murteessuun gaarii miti. Dhugaan eessa akka jiru hundi keessanuu ni beektu. Dhugaa baasuuf xaaraa malee nama biraati irratti dhugaa tokko dogongora kana dura jiru san amanuu dhiisuu caalaa dogongora biraa uumuudhaaf hin deemina. Haadha manaa caaluu irraa gadi bu'aa eenyuyyuu tuqinaa ishee abbaa feete caalti sis dhiiras ta'e dubartii abbaa feete caalti harka dhibbaa dhiirri illee osoo maatii manaa isaa irraa duute waggaa laman taa'u yoo dhugaa sitti muftaate burga nama bayee fuudha. Dubartiin akkasumatti burga nama baatee yerumta. Homa wajjin beeynuudha homa wal beeynuudha kun waan soba hin qabne waan itti makaa hin qabne asirratti. Mucaa wayii tokko jira karaa social media wal barree karaa messengeraa haadha manaasaa dahumsa irratti duute. Daa'imta feera haadha manaasaa sun garuu boqatteetti. Garuu namni kun amma fuudhuudhaaf gaa'ela barayaan turtii waggaa lamaatu guunne bakka erga boqatte. Garuu namni kun amma fuudhuudhaaf haadha manaa barbaadaa jira. Akkanatti himetti seenaa isaa daala dhiira. Ishee garuu dhiiras ta'ee dubartiillee abbaa feete caaltaate manaa caalu. Daa'imman san qabattee guddisaa jirti malee doo eenyu nama biraa ta'e qaata heerumte waggaa 5 kanaa dabattee teessi. Qaata jaalallee biraa baafattee dabattee teessi. Kolfa ishiitti illee kan hinaaftan meeqatu jira. Kolfitu mee gubaa ishii garaa ishiitu gubbaa kolfiti malee keessi ishii madaadha. Isheen garuu gubaa ishee gubbaa jiru san seeqattee dabarfachaa jirti. Kanaafuu irraa gadi bu'aa. Kanuma siniin jechuu barbaadetti dhugaa dhoskuudhaaf jecha dhugaa baasuuf jecha dhugaa jiru nawwaalina. Suurri hiika hin qabu suurri Andualem hin hidhu suurri garuu dhugaa qadan hin baasu. Dhugaa kan baasu seeraa fi waaqa qofa. Waan dhugaa ishillee yoo qabaatte waan dhuguma Andualem ajjesse iyyuu ta'e Andualem hidhamuudha. Nuti kafeenu dhugaa ishii barbaadanuus miidhama ishii hin jaalannu garuu waan hin taaneen hawaasa burjaajessina. Hawaasa miidhaa irraan hin geessisina. Hawaasa doofummaatti nama dhoofina. Itti mee social media bar wal jala fuudhanii viidiyoo tokko barreeffama tokko poostii koopii gootanii poostii gootan malee never namni of ta'ee miidiyaa kanarratti hundi barreessan jiru. Barreeffama namoota baay'ee wal fakkaatan arga. Hundi koopii tokko poostii godhachi koopii godhanii gara na fidan. Kana jalatti poostii godhama. Hinde maaliif koopiidhaan deemna? Of ta'ii barreessi. Koopii jechuun viidiyoo tokko hin suura tokko koopii goote gaafa garanatti maxxansitu barreeffama chaatii san koopii goote peestii goote gaafa garanatti maxxansitu akka ati ofitti amanamummaa hin qabne akka sammuu namaatiin deemtu mul'isa. Garuu oriijinaala gaafa poostii gootu sammuu keetiin akka poosootti beeka. Ofitti yaaddi gaafa barreessitu ofitti amanamummaadhaan gaafa hojjetti viidiyoo tokkos gaafa dubbattu waan dubbattu sun ofitti amanamummaadhaan hojjedhu. Kanuma siniin jechuu barbaade waan na dhaggeeffattaniif galatooma. Viidiyoo kiyya kana garuu sheer naaf godhaati namoota akkasiisan biraan naa gaha. Keessattuu namoota haadha manaa caaluu irratti duulaa jiraniif jechaadha. Viidiyoon kun isin ilaallata seef godha. Gaafa quba tokko akkana namatti qabdu qubni afran kun akkasitti gidacha ilaalladhu. Kanuma siniin jechuu barbaadetti galatooma. Viidiyoo biraatiin amma walitti deemtutti turtii gaarii siniin jedha. Viidiyoo kiyya kana sheer naaf godhaati namoota akkasiin haadha qabsiisa. Warroonni chaanela eebbisaa entertainmentiif haarawaa taatan laayik sheer sabskiraayib gochuu hin irraanfatina. Yaada qeeqa komiyyoo qabaattan balballi inbooksii keenya yeroo kamiyyuu banaa jira. Nuti echisuu dandeessan galatoomaa horaa bulaa deebanaa.